Mee rabbummaan kheyrii haa godhu. Hordoftoota harkaa jirtan, arraan tana Abdi illaa hanga kana miciyyoo tanaa lubbuu waa godhu fedha jira jechuu. Silaa arra isii kana kophaa teessu dhufte mush qaruuraan dhawaa miti, ajjeesee biraa deemaan na dhagaama akka biraa laaltan. Ollaan kunis dhugumaan, ollaan kunis ka si dhiisu, ollaan kunis ka amma duras hin addadin boo'a sitti hin deebi'in Hulaa jechuu tumee tumeeti isa guyyame galgala hulaa asirraa Saboo kun iddoo wajji galtanii yoo aboo asitti hin dhiyaatin jaanii ija dhiiraa galchan jaanii asin ni jiran deebi'an. Jaartii tiyyaa fi isin gidduu maaltu na naqee jaanayyee akkam godhan? Hoggaasa gurbaan kun waa kofoo nan cire bichaa miti, gurbaa kan ijji ala baatee jirti haa fuudhu jee dhiiseetiin jira. Bar yoo dhiirummaa qabaate haa fuudhu, amma booda nus wajjin haa jaa bar. fuudhu, ani amma khalaas. Jidduu defe namuu dheessee jechuu biraa. Namuu biraa dheesse. Wallola isaanii kana namuu biraa dheesse. Ka nuti jaarsaartii idduu kam waan neennaa kam waan neennaa jaanii jechuudha. Anarraan tana jidduudhaan jira. An ammallee akkaan fedhe jidduutti haa ta'u. Dhahee akkana godhe jechuun warri arra. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Eeyyee egaa maal kana qofa maarree chaayinaalli Birraa Oro TV kan qeeyroodhaa fi qarree saba gamtaan kee diina ciree haree itti hirmaadhaa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV, yoo yaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyyaan baa jirtan marti keessanuu, duraan dursinee salaamtanni keenya kan onnee irraa burqi bareedee isin bira haa geenyu. Laala gartan akka Abdi miciyoo godhe. Takkanaati obboleeyyan kiyya, hunu haakima geesseetiin dhufe amma, haakima geesseetiin dhufe amma. Doktorchiinis hin jiru jedhan, amma nazzafaniiti waan inni godhan borullee itti deemna insha Allahu ta'ala. Takkanaati arra ana as taa'u, isiin tun haajaaf na yaamte eeda akkana hulaana gubbattumaa bulee ati iddoo sii manan na deebisee birraa jetteeti. An duraanii isiniin jee haa jiddutti illee du'u boo, an jiddutti hafe namuu dheessee jechuu biraa, namuu biraa dheesse. Wallola isaanii kana namuu biraa dheesse. Ka nuti jaarsaartii idduu kam waan neennaa kam waan neennaa jaanii jechuudha. An arraan tana jidduudhaan jira. An ammallee akkaan fedhe jidduutti haa ta'u. Dhahee akkana godhe jechuun warri arra dura isiidhaan jaarsa kee siituutti maarree godhe. Arraan tana ni garraa isiin takka hin goone. Takka hin goone waan agaraa jirru. Mucaan kun amma duraas osoo nagee walii qabaniititi Najjaash akka godhe gartan, miciyyoo biiftuu yaaniin sanirraan deebi'ee ta biraa ammaas isii gubba janajanaa jira tilifoonaan, obboleeyyan kiyya. Isii gubbatti tilifoonaan janajanaa jira. Waanii miciyyoo irraa mare isa barbaadu dhaqee agartan. Miciyyoo turee wal barreette, miciyyoon bubbullee naaf inni eega wajji haasaa yeroo bulbulleetti miciyyoo irraan hafuu jirti. Yoo fuudhuu fedhe haa fuudhu malee isii fuula belleesee akkam tahuu deemanni agaru jirtan. Kunoo akkana na gubba godhe jechuudha. Waan nama waan ni godhaati. Amma naaf inni ala kana wal finneetiti asii akkasitti fiigaa kute ammaas namni gagabbaanaan. Qaruuraa tana guutuu adoo inni maana garuu qaruuraa akka inni beeku. Qaruuraan tun akkanatti isiirraa utaaltee qaruuraan gidaara kana hunda belleessee kunoo lafatti facaatee jechuudha. Miciroo akkana fottoyitee dhiisi dhiisi kalaas. Kunoo takkanaati. Egaa duniya arra dhugaadha. Mucaan kun akkas jeesaa deemu arra naa galte an. Maaliif jetta, ati amma dura akkana jechaa jirtu, mucaan kun na jeesu deema an ala. Isinitti himutti hin jira, dubbii tiyya irraa fudhattan. Mee dhageeffadhu. Ati ammoo inni ati naan jechaa jirtu amma naa galteen siin jee, an jaarsi akkamitti jaartii ajjeesaa na Dhibbata keessa. akka gurbaan kun mana kanatti hin galin, gurbaan kun waa kofoo nan cire bichaa miti, gurbaa kan ijji ala baatee jirti haa fuudhu jee dhiiseetiin jira. Bar yoo dhiirummaa qabaate haa fuudhu, amma booda nus wajjin haa jaa bar. fuudhu, ani amma khalaas yoo bikka ani Garuu amma fuudhuu booda na yoo as dhoorkitee bebe'e irra ollaan kunis dhugumaan, ollaan kunis ka si dhiisu, ollaan kunis ka amma duras hin addadin boo'a sitti hin deebi'in hulaa jechuu tumee tumeeti isa guyyame galgala hulaa asirraa Saboo kun iddoo wajji galtanii yoo aboo asitti hin dhiyaatin jaanii ija dhiiraa galchan jaanii asin ni jiran deebi'an. Jaartii tiyyaa fi isin gidduu maaltu na naqee jaanayyee akkam godhan hoggaasa. Ee bar nama tanaa dhiba dhugaadha, nama tanaa dhiba jaartii tiyya ifii barbaadanii yaada ji'u keessa waan akkanaa fayyase, namni waan akkanaa namaan jaa. Duraan gaafa lafti nagayaatti nama qulfii adda adda qabaan qulfii karraa inni isin qaba, ani isin qaban, amma qulfii karraa inni qaba, qulfii mana keessaa irraa qayyaradheeti manatti qollafee taa'u jira. Arra amma reefu jechaan bane, ijoollee tiyya quraana islaamaa qaraati quba qabdi. Ijoollee tiyya quraana islaamaatti achi qabaantii jeetiin fiidiyoo Ee bara ijoollee dhufee naan jiru jirtaa, ijoollee tiyyaan saadii haala isaan saanaa jiru wayin jirtani. ulaa irraa banaa ijoollee tiyya jeetiin ulaa seechaan bane malee wayin silaa banaa mee na dhiisi birraa. Mee rabbummaan kheyrii haa godhu. Hordoftoota harkaa jirtan, arraan tana Abdi illaa hanga kana miciyyoo tanaa lubbuu waa godhu fedha jira jechuu. Silaa arra isii kana kophaa teessu dhufte mush qaruuraan dhawaa miti, ajjeesee biraa deemaan na dhagaama akka biraa laaltan. Amma dheengadda taatu namaa wajji dhufee waa fudhatee kuteedha kaniin dhagahe. Irrattillee kaniin dawwale namaan naan jee bara achii jiraa, arraan tana duniyaa bira waa fudhachuu kutee namaa wajjiin. Yoo namaa waa barbaade namaa wajji dhufee haa fudhatu, kophaa isaatii miti. Kophaa isaa wanni as deddeemuuf huccuu isaa fudhachuu deemaa, isiitu tuutuu kanaa jettanii isii arrabsu jirtanii jechuu. Waan irraa isii arrabsitan takka hin qabdan yoo isii ajjeesisuu deemtan malee. Isin eegale hordofta. Anaa abbaan fedhe ana arrabsuu arraba irraa hin dalagaa isaa. Laa jechuun bar sanii miti. Arrantu anuu bar hattaa jechuun jira. Arraa booda na arrabsiniin siin jiru jira. Ati ammallee arraa booda na arrabsin. Ani Garuu maqaa isaa isan kaasumaa irra na dha'uu dandeenya. Maa irra ilaali na dha'uu amma dandeenya. booda yoo fedhe yoo gaa fuudha isaa dura dhaabbattu taates fuudha isaa keessaa ba'e haa fuudhu mee yoo dhiira ta'e hoo. Fiidiyoon kalee gaddi sana garre. Arkeetiin jira bara. Fuudhii uffata kee kanneen sirraa cira bikkattiin sii deebisa obboleessa kiyya na dhiisii garaa kalaas. Gee jiraa na dhiisii jeetiin afaan tolaatiin galuuchi jira. Hanqaan haaree duraan dhala dhala jiru ta fedhe fuudhee asuu haa fidatu. Abdi haxaa guddaarra jira. Namni yoo nama jibbe akkuma fuudhu gabbee fuudha malee ajjeechaa namaatiif manatti hin dhufu jechuudha. Arra silaan jiraachuu baadhe mush waan kanaan dhaa mititii inni diddiraanuu na dhagaamaa beekadhu hordoftoota yoo dhugaa rabbii taate. Amma naaf inni asii ala kanaa wal darbineetiti asii ala kana wal fixuu geenyee akkasitti namni edda na qubnaan kutee jechuudha. Kun miciyoo tana ajjeesuuf deema dhibbarraa dhibbatti. Namni arra nu gubbaadhaan burcuqqoo lafa teessu fuudhee miciyoo cabse nu gubbaadhaan. Tamaam nuti irraa qabnaan jechuu akkamiin na qabtanii akkasiin deebi'ee birraa siin miciyoo tana narra qooysee siin miciyoo tana akka huccuu tiyyaa gurxu godhee jee na qabataa jechuudha. Tamaam isinii galee kheyri inshaallah maalni beektaa amma booda manguddoo dhugu manguddoo gurguddoos finneeti haasi arkan akka moora hotoora hin baane. Tamaam yoo mootummaa fedhees mootummaa saniin akka sirraa goona. Ilmaan kana dhiisee deemu ofirraa. Maa deemta? Waan baafadhee osirraa. Akkamitti deemta ilmaan kee keessa? Niin deemtu akkamiin ta'a? Ganaa sitti hin dhufu kalaas. Ilmaan ijeetiin ilmaan lubbuun guddatan ilmaan ijeetiin asitti du'an. Ammaan booda bar manguddottiin hima. Ilmaan ijee ilmaan kijaajee mana keessa galee duuba akkam Ilmaan kee duuba dhiistee deemtee akkam taate? Duuba akkamiin taayye? Ilmaan Nama kee sitti yoo si toltee galchuu jaartii. taates yoo waan taate ilmaan kee hojii si galchee ilmaan kee akkamiin biraa deemta? Ni maraatte? An takkaa ilmaan Galuu kee dhiisee taatus deemu, ilmaan takkaa- keetii hojii warra keessa ni galta kalaas. Duuba Akka mucaan kun haajaa isin qabne agarree bar nuti walitti isin deemnennee waan ni jiru. Nuti ammallee gaa wal akkana ol gootaniiti adda bahaadhaa miti hordoftoota kiyya. Jaarsaa jaartee adda baasuu deemtaniin jeenaa. Dhugumaanin tola isaanii fedha. Rabbi walitti deemnaa walitti haa deeban ammallee garuu akkana godhee arku jirtan hordoftoota. Miciyyoo tan akkana godhee jechuun nuu dhadhaabbatu nama na wajji nama jechuun iyyansa dhagee ol fuudhuu jeedhan. Mucaa tokko kana dhufee wajjin jechuudha. Mucaa tokko ka iyyansa keenya dhagee kaa nutii ol qaqqabu fiigaa dhufelle gubbaa nu gubbaan akkasitti nam lamee duudhaan micotan dha'e jechuudha. Akkamiin irraa na qabanii. Tamaam. Akka hundi keessa qaruuraan na guute. Inni nu dhaye malee amma miciyoo tanaas hin dhoyne. Arra silaa kophaa jiraatte akkami laata? As keessa bikka tana duraanii isiniin jee jidduutti ka fedhe haa ta'u jidduutti haa tumamu ammallee jidduutti haa baadilemu. Tamaam. Ammallee na gubba dhahe qaruuraadhaan amma naaf inni ala kana wal finnee dirqi adda nu fuudhan. Ala kanatti dhalaayeen takka hiitee. Tamaam ala kanatti eega gabbaane booda. Tanaafuu mucaan kun ajjeechaa micoo tanaatiif deema. Hordoftoota ajjechaa micoo tanaatiif deema. Rabbi kheyrii haa godhu. Duniyaa yoo galuun galuu taatees yoo dubbii kanaa taate manguddoo isin himna. Bara asuma keessattuu akka inni toora kana hin babaanees manguddoo haqaa dhugaan nama duwwaa ni goosan finneetiti haqa san jidduu muraadha intaal mooduu. Manguddoon dhugaa biyya tanatti waan agarrani. Khalaas mootummaa na hin akka birraa. Namni biyya tanaatti. Khalaas mootummaa na hinuu. An duraanis sirraa hin qaanfachuu jira. Maalirraa Jaarsa kiyya jedhanii kan jenne. Khalaas nama lubbuutiin wanti godhuti immoo kana booda gana Khalaas. hidhuma san wanni na danda'a. Rabbi Yookaan isa sanarraa hidhu yookaan ilmaan kana dhiisee deemuun wama lama gana. Kaleessi dawalee si rabbashee kaleessi. Na rabbasheen na mana kana Osoo dhufinu mush osoo dhufinu telefoona dawalee rabbashu jira namaan nama tanaas. Telefoonaan na cinqu jira halkan hirriiba natti hin dhiisu telefoonaan dhufee si ulaan irrattuma khalaas. Fuudhii jeeni ala beemi amma ammoo dhiisii ilmaan kee keessatti inni ilmaan keessatti deemu ati irraa beektanii isin hin deeman. Hin beeyin ilmaan kee keessa. Khalaas amma booda bar wal faamnaa bar amma booda bar dubbiin dhumattee bar amma booda mootummaa san taatus wal faamnaa bar waan feet taatu amma booda jaartii tiyyeettuu maaltu sin naqee jechuu hin danda'u miciyyoo kana godhee mootummaas akka agarsiifne. Laal kashaafaa waraqaa isii itti haakimamte ganaa boruu ni deebina waraqaa waa hundaa'uu gooneetiifi amma booda maaliif nu qabachuu illee hin danda'u jaartaa jaartii nu jidduu seenanii jaartii tiyyaan nu dhorkuu fedhanii jechuu hin danda'u jechuudha. Miciyyoo ragaa wajjiin waa hundaa'u geessinee mootummaa olneen dhiisi qarroo ammallee eegadu qorraa siinii hunda irra namni Lafti guutuun qaruuraadha qaruuraadhaan akkasin mataan adha. Eenyu wajji dhufee da? Dhiyoo tanaas wanti shamshiyaa shaanxilaa shaambilaatiin akkasin na gaddire bikkuma isa irra irraas na dhahe. Bikkuma dhiyoo tana dhahe sana irra dhahe qaruuraan tun guutuun lafa Eda viidiyoo san laale eenyu wajji dhufe nama alaa Ogguu inni kas waan ijoo nama dhiiraa biraa dubbatu jira. Nama dhiiraa biraa ta'e taa'ee taa'ee jechuun jira inni gandoollaa kana jechuun jira. Gandoollaa kana jechuun jira inni wajjin Duuba gandi ollaa kun uunuma hukuumaan asuma takkaa dawalanii yaamanii. Aboo jaarsaa jaartii maaltu nu naqee jeniituma kadhatanii afaanuma tolaatiin kadhachuu jiranii tola san irraa dalagaa inni in dhiisu intala tan aboo huccuu teetanii sii jiras bikkattiin sii deebisaa na dhiisi abdi karadhee karadheetiin rabbii darbanii as kara si yaamne jedhanii edaa asii hojjiisan hayyee gurbaan kun fayyi qabama maraata. Laa ummanni manguddoolleen haa uummanni gadda kanaalleen haa waan ni jooti arra booda gaayoo asi dhufee waa si godhu taate ummataatutu ummanni kunis waliin si jira ummata kanaas haqatti himeetiin garuu naaf hininis. Tanaan booda gartaami anis mootummaa ol naqa akkumaan isiniin jee tana duraas yoon dhadhabe mootummattiin firraa dabarsaan je'u jira tamaam. Ee booda jaarsa namaa akkana jaartii jecha jaarsa namaa akkana godheen hin olamtu beekadhaa. Amma dubbiitu ga'e dubbiitu fidate amma dubbiin ifi osoo ifooftuti ifi iffidde amma ifiif akka mootummaa seentu if gootee jirti. Booda namninis akka mucaa kana siituututu waan kana jidduu yaadee mucaa kana hidhaa ol naqe jechuun namni Oromoon jettu hin dhabamtu ammaan as bahaa dubbadhaa. Oromoon as keessaa akkana jettee baatu siituutu jaarsa namaa hidhee hin dhabamtu beekadhaa. Ammaan as bahaatitii qabuu ni dandeessanii? Dhugaa saniin qabuu dandeenyaan qabaa ammaan as bahaa namni isaa yoo jiraattan jechuudha. Yookiin ol neena micoo tana ragaa waa hunda gooneefi. Isinii galaa? Isinii galaa namni dubbachuu teessan as bahaa. Takkanaa duniyaa teenya ammaan booda yoo si dawwalees jalaan fuudhin. Tamaam ati garuu miciyyoo saniis mee yoo dhiira tahe haa fuudhu. An dhiisee haa fuudhuun si jeesa. Kalaas edaa an waan keessan laal edaa Ana dhiisi haa fuudhinsi isaa keessaa mana harkaa An bara wannummaan ta waan isaa ta'an naasu jira fuudhuu feenaan fuudhanii sanni na keessa Kalaas hoo rakkinni isaa fuudha taate haa fuudhuun sin jeesa maaliin irraa deeme haa fuudhu dhiiseetiin jiraan sin jee wayi maqaa maqaa si jira jalaa galee bar. Ifuma Meera. barbaadu jira malee. Ee dhuga bara agaree bara Kalaas. wanni ati naa jettu hundinuu arra naaf Gizee dabaate. nan ol bee lallabee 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 sunumaan maraatu jiru gurbaan hoo La la nyaata la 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 nyaata maalli na beektaa fidanii. Gizee ati akkas naan jettu san. Amma arran kan godhe borus an kan dhufee lubbuutiin keessaa baasuun eegadhaan ilmaanummaan sanuu cerbii haadha gadi gigoo akkanaa warri keenya baranis ilmoof ne eegatanii warri na dhalanis. Ilmaan Ilmoof kee ne bar yoo eeggatanii. deemtees ilmaan kee fudhu malee ilmaan kee dhiisi deemsi hin Anis godhin. bar warra keenya biratti ilmumaa Niin bar. beeka, niin beeka, Haalaas addunyaa duboo teenya, ilmoo niin ilmoo jeetiin ilmoo isaa teecha siddoo ilmoo isaa kanaa dhiiseetiin deemaa. Takka naatiti deeman gas mee ati mee hafuura baafadhuutiti hordoftoota keenya arkuu jirtan laa bika san qorraa eegadhu bika san qorraan gad naqe bika san qorraan na jedhin reemtanaan qorraachi naqe. Khalaas namaan narra haaraa jiin qawallumaan illee hin dandeessu maati khalaas. Takka naatti hordoftoota keenya miciyoo tana ajjeesuuf deema arkuu jirtanii jechuudha. Wanni wal zigaalaanis hin jirtu amma booda manguddoonis biyya tana hin jirtu. Warri ollaalleen jechuudha jaarsaa jaartii jidduumaa seennaadha. Waan kana hunda isaa kana asitti deddeebisaa jiru. Silaa arra ollaan ija dhiiraa agarsiise. Toora kanatti hin deebi'u inni. Tamaam inni maas na asi quban qabu. Nasiiba dhufe. Nasiiba dhufe. Hulaa banaas harka ta'e seene. Nuti irraa qabu jiru nu gubba dhahee jechuudha. Qaruuraan isarraa dhoyte nuu belleessitee kaate. Gidaarrattuu facaatee akkasitti waan ni taate jechuudha. Kun hundi immoo qaruuraa wallaahi hordoftoota keenya. Qaruuraa laa kun achillee taa'u jirti imma. Duniyaa achi oolu ni jirti. Takkanaati hordoftoota keenya rabbi kheyrii haa godhu rabbi toltuu hedduutti haadu abdi tolaan deemu badiif deemu micoo tana wayii godhuu deema kaarraan booda gaa isiniitu jaarsa hartii adda baasee isiitu adda dhiibu jiraachan jiraata ka jettan taate waan feetan naan jaa ammaan booda waan feetan naas arrabsaa laal namni tokko kana gaa nama hedduu deemu ni arranfama akka fedhe tahama tamaam an haa da'asamu as jidduutti. Inshallah rabbi mallee kheyritti haa fixu rabbi kara takkatti haa baasu takkanaatiin isin jaa hanga viidiyoo biraa qabannee wal dachaanutti nageen nu jiraadha hordoftoota keenya.